Numa jira namni islaama jaallatu, rabbiin nu haa taasisu nama keef dhaabbatu. Nama bakka jirutti diini haddamatu, yoo nu taane ummata khayrii nagadatu. Ummata akkas waamee wal bira dhaabbatu, yatiima ilmaan keenya nam tokkoon fudhatu. Sabiyyiin wallaaltuun akka malleen taatu, nuyi wal gaafatu wal bira dhaabbatu. Aduwwiin kaawwattiin nu seenuun argatu, kanaafu tokkummaan keenya jabaatu. Rabbiif jecha taatu, bu'aan boriif tolaan asriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Fannummata kanaa rahmatuma ta'ee hidmaan deenee islaamaa yeroo masaa gahee malee jubtiin namaa waan fedhu danda'ee erga namni walitti dhufe adda yaa'ee nama meeqaan meeqa kan islaama ta'e kan ijaan hin argee kan himnaan naga'e fannummata kanaa khayriif guddaa ta'ee hamma kee barbaadu diiniidhaan wal ga'ee. Baay'eetu milkaa'e qabate karaa caalaa nasriidhaan nu milkeesse karaan keetu caalaa. Hizbii rabbiif jecha waamee wal dhagahu na wallaale ummata kanaaf waanan ta'u ummata diiniidhaan.